Nama himmaa gabaabaa saahiban godhatiin jecha abbootii keenya yaadadhuun dagatin yaalma koo naman taanetti naan hidhatin. Kun dhaamsa guddaadha dhaggeeffatteen gatin jechuun si harkisee bakka tin jaallatin si dhaaba saahibni yoo gaariin filatin. Wayita sagaleen kun simbira naaf ga'e waan haaraa kan seene kan hin duraase waan dur dubbatamee ammootti deebi'ee garii keessaa dhiiseen garii sitti dhee. Zabana dhiyoo yaanni argaa babbaca'ee tartiiba sun yaalamuman danda'e. Mootii mootowwanii tokkicha of ga'een of gargaarsifadhee dubbachuudha ga'e. Nan barreessa waan inni qalbiirra naa kaa'e. Ilaahi mootii ol ta'e akka irratti nu gargaari. Yaa Rabbi gamtoomaan nu jaari hojii khayrii irratti nu gargaari. Yaa ummata Rabbiin tokkicha tamanne milla ergamaa gaarii amanne qabanne baruun kan isaati isa galateeffanne. Nama himmaa gabaabaa saahiban godhatiin jecha abbootii keenya yaadadhuun dagatin yaalma koo naman taanetti naan hidhatin. Kun dhaamsa guddaadha dhaggeeffatteen gatin jechuun si harkisee bakka tin jaallatin si dhaaba saahibni yoo gaariin filatin. Namni waan hamaan jedhu yoomiyyuu hin dhabamu yoo sabara malee hin tarkaanfatamu. Yaa Rabbi naafis kenni waan nama himu naafis harjoomu qaba Rabbiin guddaa ala habiibika Ahmad Nuuril Hudaa. Wayita sagaleen kun simbira naaf ga'e waan haaraa kan seene kan hin duraase waan dur dubbatamee ammootti deebi'ee garii keessaa dhiiseen garii sitti dhee. Zabana dhiyoo yaanni argaa babbaca'ee tartiiba sun yaalamuman danda'e. Mootii mootowwanii tokkicha of ga'een of gargaarsifadhee dubbachuudha ga'e. Nan barreessa waan inni qalbiirra naa kaa'e. Ilaahi mootii ol ta'e akka irratti nu gargaari. Yaa Rabbi gamtoomaan nu jaari hojii khayrii irratti nu gargaari. Yaa ummata Rabbiin tokkicha tamanne milla ergamaa gaarii amanne qabanne baruun kan isaati isa galateeffanne. Gajadoon jireenyaa biyyarraa nu baafnaan nutis raajii qabna waan biyyatti dhabnee biyyan baa barbaanna rizqii funaannachuuf olii gadhamaana durillee baqannu taafne jiraanna zaban ammaa miidhaan nu waliin godaannaan yaa Rabbi nu furii yaa mootii olaanaa. Si qabnaa si malee maal keenya nu taana yaa Rahmaan sitti waywaanna yaa mooticha gaarii yaa Rabbi gamtoomaan nu jaare hojii khayrii irratti nu gargaari.